Baankiin daldalaa Itiyoophiyaa magaalaa Finfinneetti baankii seera shari'aa hordofuun tajaajila maallaqaa dhalarraa bilisa ta'e kennu damee makkaa jedhamuun baname eebbisiise. Hojii gaggeessaan baankii daldalaa Itiyoophiyaa obbo Baacaa Ginaa fooyya'insaan labsii hojii baankii bara 2011 keessa mirkaneeffamee bu'uura godhachuun tajaajila maallaqaa dhalarraa bilisa ta'e babal'isuuf carraaqqii taasifamaa jiru himani. Damee Bilaal jedhamu bannee turre gana naannoo Bolee Mikaa'el iddoo jedhamutti. Har'a immoo as Alfoos Pilaazaa kanarratti naannoo Garjiitti jechuudha. Damee lammataa keenya makkaa biraanchii jennee banaa jirra. Waggaa kana keessatti kaayyoon keenya damee gara 40-50 banuudha. Haala kanaan tajaajila kennuu kan danda'an jechuudha. Baankiin daldalaa Itiyoophiyaa piroojektoota misoomaaf utubaa cimaa ta'ee hojjechaa akka jiru simaniiru. Piroojektii mootummaa biyya kana keessa jiran piroojektoota gurguddaa. Gatiittii baankii kanaarra jiru baankii kanatu baatee jira jechuun hin danda'ama. Piroojektoota kana faayinaansii gochuudhaan bukkee kan dhaabatu baankii kana waan ta'eef jechuudha. Inni kun gara fuulduraatti amma piroojektoonni kun dhumanittis itti fufa. Pirezidaantiin mana marii waliigalaa dhimmoota Islaamaa Itiyoophiyaa Muftii Haji Umar Idris hordoftoonni amantaa kiristaanaas baankichatti fayyadamuun misooma biyyaaf tokkummaan hojjechuu barbaachisa jedhan. Kuni dhimma biyyaati, dhimma hawaasaati. Kan mootummaa fi musliimaa qofaa miti. Kiristaannis akka itti fayyadamu barbaanna. Hawaasni musliimaa fi kiristaanaa wal faana yoo guddatan biyyi ni guddata. Kanaafuu hawaasni musliimaa fi kiristaanaa tokkummaa keessan akka cimsitan adaraan isiniin jedha. Tokkummaa nagaa fi misoomaaf dhimmamuun hojjechuu akka barbaachisus himani jiru. Pirezidaantii itti aanaa mana marii waliigalaa dhimmoota Islaamaa Itiyoophiyaa fi gorsaan shari'aa tajaajila maallaqaa dhalarraa bilisaa baankii daldalaa Itiyoophiyaa Dr. Jaylan Kadir dhugaa fi haqaan hojjechuun uummataa fi biyya tajaajilu akka barbaachisu himaniiru. Waan uummata fayyadu waan biyya fayyadu keessatti hojjechiisuu qabna. Waan of bichaa itti xaqqamuu waan biyyaaf xiqqimii buusutti hojjetuu qabna duniyaa keenya kana. Sirna eebba kanaarratti maallaqa birrii miiliyoona 30 ol baankichatti qusachuuf dureessootaan waadaan galamee jira.